Wallaahi soba miti. Maal godhu dharee? Maalan godha ree gaachee? Wallaahi lubbuu ana waa tokko baqaa namni wallaahi. Maali maali? Ushatina ushatina. Wallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya jirra jirtu, nagaa keessanii? An nagaa kootii, alhamdulillah. Isin nagaa keessanii jabaattu isiniin jedha. Hordoftoota keenya, nu nagaadha, alhamdulillah. Dadhabbii dhufaara malee, wallaahi hordoftoota keenya, dadhabbiin akka tokkotti jirra. Garuu inshaallah ji'a yartuun nu hafe. Kanaan hadhaa amma utuman akkas gadi ba'u gufadhe, caammaan naan sharattate, nan kufe. Mullee jijimuu mana hin jiru. Kanaan rabbiin immoo na oolcheera, alhamdulillah. Hordoftoota kan koo, wallaahi kufaatii hin kufe keessatti immoo utuuni of qabee wayii of qusachuu dhabaadhe, rabbiin immoo na biraa na gargaaruu dhabaate, silaa kufaatii badaa wayiin kufe, kufaatii garaadhaan kufamuun kufe. Garuu immoo kana sila garaadhaan naqee lafa ga'u, miilumaan anniyyuu jilbuma kanaan lafa qabadhe, harkaan lafa qabadhe nafe. Tokkoffaa immoo deebi'ee waasni harkan jiru, alhamdulillah. Kanuma keessatti ani of hambiseen isiniin jedha. Garuu rifatna kan sichiitis immoo du'aa nu godha. Maaliif, al tokko tokko sheexanni nama darbatti sababa namatti wanti ta'a. Nagaadhuma baamee, nagaadhuma gadi baamee illee, utuma bakka uma sababa sitti hin taane sababa namatti ta'uu danda'a. Garuu immoo rabbiin ammaaf na hambifateera. Kan sichitti immoo du'aa naa godha, inshaallah. Kanaan amma Abdullaziz dawwalee, wallaahi kun waan isinitti agarsiisu, miilli kan koo baay'ee tokko na qophaa'ame, jilbillee baay'ee tokko na dhukkube. Ammas amma kana jedhee isinitti agarsiisu hin qabu. Garuu ooleera, alhamdulillah. Mucaan koos nagaadha. Garuu ani Abdullazizitti dawwalee nan kufee jedhee minaamin bakka waan olumaan ilaalla. Hordoftoota keenya, garuu wanta ammaa kun prankiidha jedhama. Nama namuu dafee garuu amanee dafee dhufuu isaatiif wayi immoo turuu isaa daafee jechuun rifatee jechuudha. Kana waliin ilaalaa isiniin jira, hordoftoota keenya, amma. Hello. Lubbuu. Wallaa nan kufe. Wallaa soba miti. Maal godhu dharee? Mucucaadheen kufe. Wallaahi. Eessatti? Balbala kushiinaa tutu, kushiinaadhaa gadi ba'u. Maalan godha ree gaachee? Wallaa lubbuu ana waa tokko baqaa namni wallaa waan ta'e na dhukkubaara. Garaadhaan Fagoo jira abbaan kaayiroon fagoo jira. Garaadhaan an kufe. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi soba. Wallaahi. Kaalidii kaaliditti bila. Maali maali? Abdulaziz, natti hin qalladini. Abdulaziz. Amma dhumnutti dhibbadhaa. Miila gufuun ta'e. Miila. Miila. Miila miti. Wallaahi laazimi namni waa tokko na dhukkubaara. Ati nan natti hin qalladin kaa. Maal godhuudha reegaa, fagoo jirra amma namaa waliin. Moo figuuraatti ana moo nama caala. Dhufnee dhufnee ilaalla booddee. Booddee maa ilaalta? Wallaahi jabaa dhukkuttu laa, boodan gaabbita. Naannoo faayisi booda. Booda yoomii? Galgala sa'aatii 1tti. Ani isatti du'e, miidhamni mataarra na ba'aara. Ushatina ushatina. Wallaahi, wallaahi lubbu, wallaahi laazim. Du'a yoomii kooti. Eessi nan dhufa. Wallaahi nan kufe, wallaahi du'a kaan iddoo kooti dhugaadha. Maa sunumaan deemin jennee qoy. Maa amma Fakkiitan jirtamu. laa maa intina sababa waan rabbi namaa dabarsee si lammoon kufta maaloodha naan jedhaan turre ati. Si tafaaniin natti qabee. Bakka. Kanaaf iyyuu jabaadhu kottu laa waan hospitaalan naqaan. Ishi maa inni dhufta moo hin dhuftu amma? Aeropilaanii wayin qabatee jira. Motoraan kottu kaa. Ishee. Ishiin isa yoomii? Ishiin bii. Yaa Rabbi. Wallahi andu'aan jira. Ta'u bakka alfaadha. Naannuma achi. Ati namaan laaftu boo. Egaa hordoftoota keenya wallahi Abdulaziz guyyaa baay'ee waan prank irratti hojjedhee beekuu fi nan amanu. Guyyaa baay'ee waan prank irratti godhee beekuu fi nan amanu. Garuu kufaatii wallaahi an kufuu kufeera. Garuu miidhamne alhamdulillah. Bas garuu an waamanni jedhu ni ilaalaadha. Yaadni kan koo waamanni jedhu ni ilaala. Walumaan haa dhufu hordoftoota keenya yeroo dhufu ka'u inni natti dawwala. Yeroo dhufu ka'u inni nu dawwalee natti hima. Ammasitti kaameraa kan koollee nan dhoskadha. Kanaaf turtii gaariin isiniin jira. Share, like, subscribe godha. Du'aa inaa godha amma wallaahi hordoftoota kan koo ammuma gaafa rabbiin nagaan na nassaruutti akkuma kufaatiin mallee wala balaan mallee narraan hin geenye rabbiin du'aa inaa godhaan isiniin jedha. Kanaaf yeroo inni dhufullee waan inni ta'ullee walumaan ilaalla kaa amma ol darbeen biqiltuu fudhadheen ciiseen eegaa dhufee akka inni jedhu waan inni jedhu waan inni godhu walumaan ilaalla. Gadi na wanti taabna manjaree karaa karaa uffaa koo na dhukkuba. Akkuma beekamu argaa jirtanu kanallee ayyuuniin dhalachuu kaateetti ji'a tokko na hafee hordoftoota kan koo. Kanaaf du'aa naa godha inshaallah. Kana gidduutti immoo akka balaan tokko na mudanne inshaallah du'aa naa godha rabbiif jecha. Isin jala anillee rabbii jecha isin jaalladha inshaallah naa walitti immoo rabbiin isin haa jaallatu. Turtii gaarii kaameraa kan godhus kadheen kaameraa kan godhus kadheen taa'ee eegaan isiniin jedha. Kaameraa kan kollee as butadheen in dhufaa. Akkasitti mul'ata. Bakka asiidhuma kanarraa nan ciisaa dhaqee biddi libsii fudhadheen dhufa. Kanaan hordoftoota keenya wanti isinirraa eegamu viidiyoo keenya share, like, subscribe nu gochuu jira. Itti fufuu qabaan isiniin jedha hordoftoota kan koo. Amma inni dhufutti turtii gaarii. Maay! Atitti telefoonaan bola namaan dhimmitu. Wallahi maal ta'a? Soba si artamiti. Ee takee kofti laayisoo. Meerri dhiinni. Maal qabaa keessatti na dhukkubeera. Wallahi soba. Rabbal kaba. Maa maa kuftee tila. Taate. Hin taatu isii. Kan nuti ta'u iyyuu ana. Diriirfadha irra jedhee fayyisa diriirfadha. Wallahi diriirfadha. Deemi boonaan salaata afaniyaa. Nan kufe. An sitti meeraa bareessu. Deemii. Eega barii. Qoy. Deemi na. Qoy qoy si fayyisuufanii. Asitti dallaneera. Wallahi. Ali. Abdalla nama ree. Muka hin sagannaash. Lubbuun na ba'e qaqqabaan. Lubbuun na ba'e. Maa dubartii rakkina mana maaltu lafa guute kan biraa fiduu dhabaa. Himee kamsi kuffisee himee kam mucaa mucaa si dhugaa waan ta'an hin waan naa garaa no. Maaltu dubartii biraa fedhaata maaltu goota. Si garaa keessaa laphifachuun akka ta'u hin qabu. Dhiisi tokko dhiisi. Walaa deemaa nama. Waan qalli qalladdan seema. Qalli maali wallaahi wallaahi du'aa iyyuu ni nan kuffisiin jedhaan jedhamte. Wallaahi takam silaansa. Maa Ishee mee deekamte gadi. Soba wallahi Isti jedha. isti deekam. Laalin bakka mana laalin. Nama deema. Birqiidha moo giroo giroo kee jedhama. Laalin bakka laalin bakka. Fagoon ture mana godha yeroo kufte maa. Baajaajiidhaan hin dhuftu. Ma malee bajaajaan hin dhuftu. Horii bajaajaan nu kaffalu. Haa? Ti kaffalaa? Ee. Amma Maa dhugaa rabbi kaffalattu? dana sukkubaara maa akka jaartee hoggattee hin taa'in kaa. Dhiisi boona dhukkubaara. Miila koona dhukkubaara. Mee wallah. Ana miila kuna dhukkubaara naa sukkuum. Naa sukkuum. Bakka lamuun lamuun koftu bakka dhiifama ishee jilbaa isti garaawwaas hin taane mi? Maal namaa gala? Mucaa. Jeesin ijoolleen jirtuuti. Ijoolleen hin jirtu. Waluma soqolish. Maali? Soqola. Ijoolleen hin jirtu raartamte. Meeshaa. Dhiisi. Qoyi maali taaziyaa wayii taartuu maa gurraachi maa inni? Naan kufee. Nama kee gurraacha uffataare? Ee. Wallaahi. Tapha wallaahi. Mucaan tapha taartii. Kan isa ganna bakka ammas. Kai. Ol qabee si kaasa. Na qabee ol kai. Anas na dhukkubaara. Bakka giroo keeti. Giroo kooti. Sagaduu kana giroo keeti. Giroo kooti. Ennaa giroo kootiidha. Ishi. Wallaahi giroo keeti. Ishi. Maal asii kuffise moo? Ishi. Ishi bakka ishi maal turre? Ishi. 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 Kai. Kai. Dhiisi. Qoy qoy wallahi miila iddee fayyisaa qoy. Aaaa gara ni gara. Bakka arma sirrii jedhu kana dhiisi. Gaarii jedha.